Ashamaa kabajamtoota Didaa Tube, akkam jirtanii? Nagaa keessanii? Nu nagayaa yuutuubii keenya. Subscribe, share, like gochaatu akka nu hordoftan isinin jedha. Nu hordofaa. Subscribe. Obboleewwan kiyya, gudii isin jalaa ta'eetin jira. Taalimna jalaa baddee jirti ji'a tokkoof. Ji'a tokkoof taalimna jalaa baddee jirti. Kara Finfinnee kana geggeessatan jira. Ilaalaa, ilaalaa, ilaalaa. Si biraa fuudheetan cannaqami isin jala, obboleewwan kiyya, sareen na nyaachuuf taate. Uuf, naa birmadhaa, naa birmadhaa. Mee viidiyoo haga dhumaatti ilaalaa. Taalimna jalaa deemtee jirti ji'a tokkoof. Cannaqameetan jira. Ashamaa, ashamaa, kabajamtoota hordoftoota Didaa Tube, akkam jirtan? Fayyaa jirtanii? Ani nagaadha, waaqaaf galanni haa ga'u. Isiniifillee nageenyi Waaqayyo bakkuma isin jirtanitti isin bira haa ga'u jechaa ta'u, akkam jirtan obboleewwan kiyya, obboleettiiwwan tiyya? Isin nagaa jirtanii? Bakkuma jirtanitti nageenyi Waaqayyo isin bira haa ga'u, fayyaa argadhaa isinin jedha. Baay'een isin yaadeera. Baay'ee nu yaaddanii jirtanii, commentiin masmara keessatiin yookaan immoo sarara keessatiin isin hundu jechuudha. Maaliif baddan, maaliif baddan nun jechaa jirtanii? Sirriidhaa, barnee jirraa, sirriidhaa, commentiin keessan sirriidha jechuu barbaadetanii, barnee jirraa. Sababa nu itti barneef tokkoffaa hojiidhaan dalagaan baay'ee baay'ee waan busy taaneef, kanaaf isin jalaa banne tokkoffaan kana. Inni lammaffaa immoo ammarraa ka'ee ji'a tokkoof, tilmaaman ji'a tokkoof Itaalem na waliin hin hojjettu prankidha. Baay'ee gaddeetan jira. Baay'ee baay'ee gaddeetan jira. Sababni isheen prankii na waliin hojjenneef tokkoffaa dhimma addaatiif jechuudha. Iccitiidha gaa, iccitii kana immoo iccitiin namatti himamu hin jira, kan namatti hin himamne illee ni jira waan ta'eef, iccitii namatti hin himamne waan ta'eef ji'a tokkoof hin hojjettu. Akkasumas immoo ji'a tokkoof na bira hin jirtu isheen jechuudha. Ji'a tokkoof kara Finfinnee kana deemtee jirti hojii addaatiin jechuudha. Ganama kara sa'aatii 5, 6 kana jechuudha. Geggeessatu amma halkan keessaa, galgala keessaa sa'aatii 1:30dhaan Addis Ababarraa Finfinneen Addis Ababarraa dhufe jechuudha. Baay'ee dadhabeetan jira. Dhugaa dubbachuudha. Ija kiyyallee akkuma agartanii baay'ee baay'ee dadhabeetan jira. Ji'a tokkoof qaamaan waliin agarru, baay'een ishii yaada. Baay'ee baay'ee dhugaa baay'een ishii yaada jechuudha. Aroonno maal gochuu akka danda'u yaaddoon nama rakkisaa ture amma beektanii. Namni jaalala nama wal jaalatu gidduutti jechuudha. Fageenya adda addaatiin, sababa adda addaatiin fageenyi yoo uumame, fageenya san gidduutti yaaddoon hin jira. Kan ammoo anaaf baay'ee dhugaa ulfaataadhaan isin jedha. Dhugaa aroonno baay'ee natti ulfaachaa jira. Baay'een gaddee, ji'a tokkoof dhimma hojii adda addaatiin jechuudha. Achi teessi jechuudha. Addis Ababa Finfinnee jechuudha. Rabbumti ishee haa gargaaru. Bakkuma jirtutti Rabbi ishee haa eegu jedhaati isheenaaf eebbisaa commentii jalatti. Baay'een isin jaaladha. Isheen kan deemte ana qofa osoo hin ta'in jechuudha. Abbaa isheetii fi akkasumas immoo obboleessa ishee waliin makiina kontiraata fudhadheetu jechuudha. Ishee geggeesse jechuudha. Viidiyoo ishee garuu record hin goone, sababa isaattis abbaa ishee xiqqoo nama qaanessa ka isin galee, sargiin takka hin godhamne, cidha cidhi waan hin godhamneef, cidhi osoo hin godhamin immoo isa fuulduratti akka viidiyoo record gochuu minaamin wanti kun. Sheemidha. Safuudha waan safuu jettaniitiin safuudha waan ta'eef wanti akkanaa kun waan hin godhamneef record iin goone, garuu viidiyoo yeroo Finfinnee deemnu jechuudha record ii godheetan jira. Kana fuulduratti isiniifan gadhiise jechuudha, hin laaltan jechuun amma jecha ani haasa'u ogamu fixee booda viidiyoo ani Finfinnee yoo ishee geggeessu record ii godhe isiniifan agarsiisan jedha. Kanan isinii dabarsu heedetanii kana baay'een isin jaaladha, baay'een isin kabaja. Egaa akkuma beekamu prank iin itti fufaa, isheen haga dhuftutti jechuudha. Prank iin itti fufaa, jabaachuun qabaa, isin bohaarsuun qabaa, isin bashannansiisuun qaba ijoollee. Isin hunduu ana eegdanii didittiin qaldii adda addaa fidattee dhufte. Didittiin ammaan booda jechuudha. Qaldii hin jira. Prank iin hin jira. Hojii adda addaatiin xiqqoo busy n ta'e, hojii sanillee fixeera, garuu obboleewwan kiyya isin hin aarsu, natti naarinaa, baay'een isin jaaladha, baay'een isin kabaja akka guditti diditti ani shaanqoon jechuudha. Ammaan booda prank ii baadiyyaa deema too, hiriyoota kiyya prank ii gochaa too, akkoo kiyya prank ii gochaa too, obboleewwan kiyya prank ii gochaa too isin fataa godhaa. Kaameeraa fi laptop ii illee dhufaa jira, rabbi galanni haa ga'u, namni wayii siifan bitee jira, bakka as gahaa jira waan ta'eef prank ii didhittiin jechuudha magaalaa adda addaa keessa deemte too isinii galee qamisii jaartii jechuudha uffadheetu jechuudha asfaaltii mahaalii kaachoodhaan jechuudha akka nama maraatee gochaa ta'u didhittiin isin kofalte information ii. Kanaafuu dafi dafi naan jedhaa, na jajjabeessaa, na cinaa dhaabbadhaa, mee subscribe ii godhaa, share ii godhaa, like ii godhaa, na guddisaa obboleewwan kiyya. Halkanii guyyaa isinitti iyyuu hin qabaan. Amma immoo story n banameera. Story n irratti illee gaafii xixiqqoo adda addaa ijoollee lakkii. Maana qaanessitan ijoollee. Kanaafuu isin hunduu bakkuma jirtanitti jechuudha didittiidhaaf share ii godhaame, wanta gaarii naa hojjedhaame. Famous ii na godhaa jechuu barbaadetanii kana prank ittiin hin dhufti, homaa hin yaadinaayi, didittiin Itaaliyaa deemte jedheeto prank ii kana hin dhiisu, isin hin gaddisiisu, didittiin haga ji'a takkitti jechuudha isiniifan laffaa jechuudha. Kana jechuudha. Baay'een isin jaaladha obboleewwan kee, baay'een isin kabajaa. Isin jedhaa, daqiiqaa 7 dubbadheetan jira, mee daqiiqaa 1 kan daqiiqaa 1 itti da'eetan jechuudha addaan baane jechuudha. Viidiyoo yeroo dabarte, prank ii yeroo dabarte taalim narratti hojjette san baay'een qaana'ee, baay'een rifadhee, dhugaa nama rarte akka gudittan jaaladhe taalim jechuudha. Ji'a tokkoof jiini qanii 30ni kun ani amma jechuudha guyyaa 3000 natti fakkaata amma. Guyyaa 3000 natti fakkaata. Kophaa kiyya jira. Manni jechuudha nyaatuuf natti kaate jechuudha. Waaqa kadhadheetan bulaa. Nan kadhadheetan bulaa, kadhadheetan ciise. Isinii galee? Ani maabraatii hin dhaamsu, maabraatii yoo dhaamse ani dukkana yoo didittiin hin jibbite, dukkana hin jibbite, bakka. Namni wayii dhufeetu godhee akkuma nyaatu natti fakkaata. Waan ni nyaatu natti fakkaata. Kanaafuu didittiin dunkaana hin cufnee jechuudha. Obsuu qabna kaajoo, waliin jiraachuunis hin jira, addaan bahuunis hin jira. Wanta baay'eetu jira jechuudha. Kanaafuu didittiin as teessatoo isinin bashannansiisaa, isin kabajaa, baay'een isin jaaladha, baay'een isin kabajaa. Viidiyoo kiyya namoota biraatiif share ii naaf godhaa, share ii share ii godha, shirri shirrii naaf godhaa. Isinii galee? Kanaafuu na jajjabeessa, yoo isin na jajjabeessitan immoo ani immoo jechuudha keessi kiyya na jabaata. Mana farsoo fi mana araqee, mana xajjii, akka mana biiraa deematu jechuudha prank ii isiniifan godha. Isinii galee? Kana jechuudha. Kana bakka fixetan jira. Viidiyoon kana yoo fixan like ii gochaa ta'u, subscribe ii, share ii gochaa ta'u, Itaalem haa eegnu. Itaalem ji'a tokkoon booda hin dhuftin jedha. Yoo rabbeedha akka rabbii ta'eetis yoo ta'e jechuudha, torban 2 kana keessatti illee dhufuu dandeessi. Garuu ji'a 1 haa jennu kaajolle, ji'a 1 haa jennu. Baay'een isin jaaladha, baay'een isin kabajaa. Halkan halkan gaarii isiniif haa ta'u, torban torban gaarii isiniif haa ta'u. Horaa bulaa. Anillee dadhabeetan jira. Ija kiyya akkuma agartanii dadhabdee jirti didittiin. Ijji kiyya ija xiqqoon qaba akkuma agartan kana. Isin jalaa du'eetan jira, narra fagaa. Baay'een isin jaaladha. Ciao, nagaan naa jedha. Like fi subscribe gocha akka nan daganne. Egaa akkuma beekamu, obboleewwan kiyyaa, as naannoo Addis Ababaa keessa jirra. Ammoo akkuma argaa jirtan amma tiraafikiidha. Naannoo kana tiraafikiidha, namoonni darbaa jiranii. As kana yoo dabarre immoo jechuudha ni deemna jechuudha. Ishee gaggeessaa jirra waan ta'eef, obboleewwan kiyya, deemaa jirra jechuudha. Kan kana isinitti agarsiisaa jiru jechuudha. Ilaaluu wanta qabdaniif, obboleettii teenya eessa geessitee wanta naan jettaniifu, Itaaleem eessa jirti, fidi baasi waan naan jettaniifu, wanta hundaa jechuudha sirnaan ilaaluu qabdan jechuudha. Keessa butanii ta'u ji'a 1 fi kan Finfinnee teessu, Finfinnee kaasaa dhimma hojiitii fi achi keessa kan teessu jechuudha. Egaa bakka isheen jirtutti gahaa jirra waan ta'eef, wanta jiru akka beektaniifan voice kana record kan isiniif godhee. Baay'een isin jaaladha, baay'een isin kabaja, dhugaa isin jedha. Finfinnee keessa agartanii namoota baay'ee jira, konkolaataa baay'ee jira, wanti hundu crowdediidha, bakka baay'ee namas cinnaqa. Indoom har'a jechuudha makiinaan baay'inaan jiru. Tole, kanuma, baay'een isin jaaladha. Subscribe, share godhaa isin jedha. Nagaan naa jedha, obboleewwan kiyya.